TeamTube. Assalamu alaikum hordoftoota TeamTube baga gara TeamTubetti nagaan deebitanii warroonni haaraa taatanis YouTube keenya subscribe godhuudhaan nu hordofaa isiniin jechaa har'a wanti ani isiniif qabadhee dhufee yoo jiraate akkamiin qulqullina ilkaan keenyaa daqiiqa muraasa keessatti eeggachuu dandeenyu yookiin ammoo wantoota mana keenyatti argamaniif fayyadamuudhaan yeroo muraasa keessaa fi baasii muraasaan qulqulleeffachuu dandeenya isiniin jedha. Kanaadha kan isin qabadhee dhufee kanuma wal qabatee qulqullina ilkaan keenya eeggachuun shurufkaa garaagaraa afaan keenya irra dhufu foolii garaagaraa irraa bilisa ta'uudhaaf baay'ee nu barbaachisaadha. Fakkeenyaaf yeroo jaalalli yookiin haadha manaa fa'aa itti dhungachuudhaaf dhiyaatan fooliin afaan keenya bahu bifa biraatiin itti shurufkaa yookiin itti ajaa'ee waan biraa keessa akka nu hin galchineef qulqullina afaan keenyaa yookiin ilkaan keenyaa haalaan eeggachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanumaaf anis viidiyoo kana qabadhee dhiyaadhee jechuudha. Hordoftoota keenya waan gaarii wal barsiisuun gaarummaadha jechuudha. Kanaafuu amma gara viidiyootti isin dabarsaa. Isin ammoo namoonni maatii YouTube channel subscribe godhuudhaan namoonni haaraa taatan subscribe godhuudhaan hordofaa isiniin jecha. Wantoota nu dhiyeeffachuu qabnu keessaa inni tokko zinjibila jechuudha. Zinjibila kana gabaa keessattis suuqii garaagaraa suuqii adda addaa keessatti nu gurgurama. Is kana haga diqaa xinnaa wayii erga fuunee booda wantoota ittiin hammatan rigaaran kanaan riguu dandeenya yookaan ammoo yoo hin qabne maashina garaagaraa yoo ta'u baates mooyyeftumaan qabnamutu isaan tumnee midhaafachuu dandeenya jechuudha. Hordoftoota keenya kan dammoo haala sirriidhaan erga rignee yookiin bulleessinee fayyadamuu qabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf zinjibilli kun wantoota dhukkuboota akka qufaa yeroo ammaa kanatti ammoo kooroonaafis akka kooroonaa ittisuufis baay'ee barbaachisaa akka ta'e namoonni garaagaraa ni dubbatu jechuudha. Zinjibilli qorsa ajaa'iba ta'uusaa kan nu martinuu irratti walii galla. Vaayirasii fi wantoota baakteeriyaa garaagaraa afaan keenya keessatti ilkaan keenya keessa seenanii ilkaan balleessuu danda'anis ni ajjeesaa jechuudha. Inni biraa ammoo beeking soodaa kana fallaana tokko zinjibila bareechine sanaadhaan itti dabalaa jechuudha. Achi booda isa kana haala sirrii ta'eedhaan walitti makuudha. Zinjibilichaaf maani beeking soodaa jechuudha. Inni sadaffaa ammoo isa bifa salphaadhaan argamu biyya keenya keessattis loomiin eessattuu ni argama. Loomiinis asiidii qabaachuusaa ni beekama. Vaayirasii fi faangaas garaagaraa afaan keenya keessa fakkeenyaaf uumamanii ilkaan keenya miidhuu danda'an fi wantoota foolii uumuu danda'an ni ajjeesa jechuudha. Kanaafuu isa kanas wanta haga fallaana tokko jechuudha. Wanta haga fallaana tokko qabanneeti wantoota qabanne sana zinjibilichaa fi beeking soodaa sanatti dabalaa jechuudha. Asumaan yaa hordoftoota YouTubechaa viidiyoo keenya kana isin nama haaraa taatan subscribe godhuudhaan please nullee gargaara. Yaada garaagaraa yoo qabaatanis koomentii jalatti wantoota nu jajjabeessaa akkasumas wantoota nu sirreessuu qabnu jiraat koomentii jalatti nu kaa'aa jechuudha. Isa kana immoo seeraan wantoota kan sadaan walitti makuu qabnaa jechuudha. Wanti biraa rafaa jiraate Colgate isa gabaa keessatti haalaan argamu kana Colgate kanas isa hanga fallaana tokko kana Colgate namiin beenu jiruudha mala. Colgate kana hanga fallaana tokko wantoota duraan walitti makne sanatti ni maknaa jechuudha. Hordoftoota keenya isa kana ammoo erga achitti daballee haala gaariidhaan walitti makuu qabna. Adaraa hordoftoota viidiyoo yoo viidiyoon kun isinitti tole like share subscribe godhu viidiyoo keenya nu jajjabeessa isiniin jenna. Like share viidiyoo kana godhaa nu jajjabeessa. Wantoota yaada garaagaraa qabaatanis koomentii irratti nu kaa'uu dandeettu. Wanta biraa kan isiniif dalagus yoo jiraate asitti na gaafachuu dandeettu. Gaafilee garaagaraas yoo qabaatan jechuudha. Kuni TeamTubeidha. YouTube keessan channel YouTube keessan jaalatamaa guddina afaan Oromoof tataafachaa jiru jechuudha. Akkee amma gara viidiyichaa tokko deebinu wanta kana haalaan erga bareechine walitti makne booda sirriitti ilaaluu qabna. Erga walitti makne achi booda burushaa ilkaanii toothbrush kaa'edhaan kana hin jiraamti isa sana fuunee
ilkaan keenya haala kanaan riguu ni qabnaa jechuudha. Achi booda qulqullina ilkaan keenya bifa salphaan arganna. Namoonni viidiyoon kun isinitti tole like share godhaa, namoonni haaraa taatan subscribe godhaa, nu jajjabeessaa. Galatooma.